لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleen Islaamaa, akkam naa jirtan? Fayyaa nagayaa? Bakka jirtanitti nageenii isiniif haa ta'u jechaadha. Insha Allah bal'ifadhaa, taa'aa, walirraa sisiqaa, akka gaariitti tolfadhaa. Insha Allah sagantaa keenya ta Rasuulli alayhi salaatu wasalaam waa shan saammadhuu, waa shan duratti nuun ja'anii nu dhaaman san takka qofarraa dubbannee sagantaa mudura irratti. Arraan tana afreenuu insha Allah waan shanan Rasuulli alayhi salaatu wasalaam saammadhuu, osoo wanni shan sitti dhuftee hojiiwwan tana dalaguu sin dhorkine duratti jechuudha. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam akkuma hadiisa amma dura nu dabre keessatti "اغتنم خمسا قبل خمس" jan, saamadhu waa shan waa shaniin dura. Ta amma dura irraa dubbannee dargaggummaa ta'e keessatti waan kheyrii boruu sii qabu osoo dullumti sitti hin dhufne irraa fayyadamidha walii dubbanne duuba obboleen Islaamaa. Arraan tana immoo wanni bal'isnee walii dubbannu waa afureen asii armaan gaditti haftisan jechuu. Keessaafuu maal jee Rasuulli "اغتنم حياتك قبل موتك" jee Rasuulli alayhi salaatu wassalaam. Du'atee dura, osoo duuti sitti hin dhufne, osoo guyyaan sheenaa sitti hin dhufne, osoo guyyaa waa dalagachuun, waa sossoosuun, addunyaa tana keessa gad deebitee waa takka ati salaatuu hin dandeenye, soomanuu hin dandeenye, waa hajji godhuu hin dandeenye, guyyaan akkasii osoo sitti hin dhufne, guyyaan galmeen ta'e hin cufamin osoo sun sitti hin dhufne duratti, arra osoo lubbuudhaan jirtu, osoo ruuxiin si keessa jirtu, osoo dandeettii qabdu, arraan tana salaata Rabbii salaatu, waajibaata Rabbii, dirqama Rabbiin sirratti godhe godhuu, kan akka hajjii, kan akka soomanaa, kan akka zakaa baafachuu, kan yoo dandeesse gartee waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala halaal si godhe hunda dalaguu keessatti, haraamini si irraa dhorke irraa dhorkamuu keessatti, halaalii fi haraam barachuu keessatti, haraam maali, halaal maali, maaltu shari'aan irraa fedha, waan kana dubbachuu hin danda'a, waan kana godhuu hin danda'a, waan jiru arraan tana baradhu, osoo gartee guyyaan ati waa takka barachuullee hireen qaban sitti hin dhufne jechuudha. Duuba Rasuulli alayhi salaatu wassalaam khabira ammas maal jedhan? "وصحتك قبل سقمك". "وصحتك قبل سقمك" jechuun fayyaa teetirra arraan tana saammadhu, fayyaa teetirra arraan tana qooda isii irraa buufadhu jechuudha. Fayyaan nama fayyuma namuma gartee dhukkubsateetu beeka waan fayyaan isin taate. Maaliif arra osoo fayyaa qabduu waan hin daleene boru gartee eega dhukkubsattee booda hawwuun, gaabbuun, waan saniif sheena'uun, akkan osoo tahe akkanaan godha, osoo arra fayyaa qabadhe halkan kana ni salaata, osoo fayyaa qabadhe arraan tana hajji dhaqeetiin godha, osoo guyyaan hin da'amne arraan tana dandeettii yoo Rabbi sii kanne qabeenya qabduun hajjis dhaqi, dirqama sirra jirus waajibaata gaggeessi, masgida tiifadhu, hawaasa kee tiifadhu, rakkataa kee gargaari, humna qabdu tanaan, fayyaa qabdu tanaan gartee ibaadaa Rabbii barachuu, barsiisuu, waan dandeessuun waan khayrii si qabu. Maaliif doktorummaan tane, maaliif waanuma feete hin taane, waan maadaama ati ibaadaadha jetteetti niyyattee, niyyaa qulqulluudhaan, fayyaa iimaanaatiin gartee yoonii fi waan sana hojjettu taate, karaa Islaamummaan sirraa jaalattuun, karaa shari'aan Islaamaa karaa sii gootin yoo hojjettu taate, Rabbiin ikhlaasa yoo qabaatte galata irratti sii galcha, yoo qulqullinni qalbii si keessa jiraate jechuudha. Duuba Rasuulli alayhi salaatu wasalaam maal jedhan ammas? "وغناك قبل فقرك" jaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Durummaa ta'e tanarraa, qabeenya qabdu kanarraa, osoo miskiinummaa sitti hin dhufne arraan tana aanaa keetiin maxxanfadhu, rakkataa keetiin gargaarii, beelawaa keetiin nyaachisi, gargaarsa adda addaa, waan tajaajila bakka bishaanii taate, karaa baasuu taate, waan hawaasa fayyadu, waan ummata fayyadu, waan namni beeyladaa fayyadu, bineensa fayyadu, waan bu'aa adda addaa, kheyrii adda addaa tana hunda Rasuulli alayhi salaatu wasalaam osoonii fi qabeenyi sitti hin dhufne arraan tana qabeenya Rabbi yoo sii kannee sii laaffisee, waan lubbuu teetiin jiraachistu bira dabartee yoonii fi waa godhuu dandeessu taate, guyyaan gartee osoo silaa godhe sheenaan, aboo silaa maallaqa qabaadhe irra akkanaan godha bar, akkanattiin hawaasa kiyya to'adhaani, akkasittiin rakkataa kiyyaan gargaaran jechuun sheenaan akkasii osoo sitti hin dhufne sun haasa'uu qofa taati. Arraan tana osoo qabduu, osoo dandeessuu, osoo itti gartee dandeettii wanni si dhorkaa hin jirretti arraan tana ittiin dalagi. Yoo boru dhabdeellee Rabbiin dalaguu turte akkuma nama qabutti dalagaa turetti Rabbiin ajriilee sii qora jechuudha. Kanaafuu insha Allah arraan tana gaa waan qabdurraa, waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala sii laaffiserraa hin qusatini, rakkataa kee gargaari. Keessaafuu ni gartan obboleeyyan keenya kan biyya adda addaa keessa rakkachaa jiru narraa lakkaawi, karaa gartee baqattoota biyya adda addaa keessa jiru kan gartee nam takka quban qabne, obboleeyyan aakhiraa keessan, obboleeyyan ummata lammii keenya, ummata gartee adda addaa rakkataa hunda, gartee gaa abalu osoo hin jenne rakkataa beektu hunda kan beeknillee yoo taate hawaasa kee gargaaruudhaaf, akkasumatti masgida jaaruu, akkasumatti bakka barumsa gartee ummata keetiif faayidaa sii qabu, waan adda addaa, kheyrii adda addaa tanarratti gartee qooda fudhadhu insha Allah. Maaliif Rabbiin wannumaa si kenneefuu si mokkoruu fi yoo aanaa keetiin hin maxxanfanne, faamilii keetiin, ummata adda addaatiin hin to'anne, irraa gaafatamtaa beeki. Bilaashitti Rabbiin sitti hin kennine jechuudha. Ta biraa gaa wa faraagaka qabla shughulika ya Rasuul alayhi salaatu wassalaam. Arraan tana yeroo qabdurraa fayyadadhu, osoonii fi busy hin taanetti, osoonii fi wanni si heewasaan dhufnetti, osoonii fi wanni akka malee gartee mana Rabbii dhufuu kaatee gartee ati har'aan tana waan adda addaa hajji dhaquu ta'ee waan khayrii adda addaa dalaguudhaaf busy sin goonetti har'aan tana baradhu, barsiisi. Booru gartee wanni gartee busy si godhaan yoo dhufte jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala busy teessan barakaa keessa kaa'ee akkuma taatettu insha Allah Rabbi si laafisa. Arraan tana osoo yeroo qabdu, osoo gartee kaatee barachuu dandeessu, osoo kaatee khayrii adda addaa dalaguu dandeessu, osoonii fi gartee keessaafuu amma gartee osoo hin fuudhin dura, osoonii fi ammaas hajannuu dalagaa adda addaa wanni adda addaa busy osoo isin godhin duratti lakkaawii gaa aangoo takka qabaattee takka hojii takka keessatti gartee namni busy ta'a. Kanaafuu har'aan tana waan bu'aa sii fayyadu, waan bu'aa sii qabu, boruuf guyyaa akhiraatiif addunyaa tanarratti har'aan tana yeroo teessan saammadhu, qooda irraa fudhadhu jechuudha. Rasuulli alayhi salaatu wasalaam wanni isin saamee busy isin godha osoo isin hin dhufne waa shan irraa saammadhaan baana Rasuulli alayhi salaatu wasalaam. Tamarraa mahyii yeroo qabdu tanarraa arraan tana guyyaa yeroo dhabduutu dhufa hin beeytuuti. Wanni adda addaa ilmaan guddisuu keessatti, jireenya keetiifachuu keessatti busy ta'uu malta. Kanaafuu jaa Rasuulli alayhi salaatu wasalaam yeroo teessirraa fayyadadha. Waa shanan dubbanne san: takka dargagummaa, lama fayyaatee, sadi jireenya kee, afur qabeenya kee, shaneessaan maal jennee? Yeroo ta'e. Waan shanan kanarraa obboleen islaamaa osoo wanni shanan kana wanni nu heewasaa nutti hin dhufne arraan tana haa itti fayyadamnu, arraan tana bu'aa irraa haa buufannu. Guyyaa gartee boru yoonii fi rakkannellee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ni beeka. Gaafa akkanaa, gaafa dardarummaa, gaafa yeroo qaban, gaafa qabeenya qaban, gaafa fayyaa qaban, gaafa jireenya addunyaa kanarra jiran abuluun kun kheyrii akkanaa seenaan ta'e ni galmeeffamti. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waan hojjette sani arra yoo dhukkubsattee ati manatti hafte, nama kheyrii dalagu yoo taate, wayii silaa arraan tana fayyaa qabaadhee dalagee jette illee Rabbiin akkuma nama dalageessanitti si hisaaba. Maaliif? Kaleessa osoo fayyaa qabdu dalagu turte, arraan tana dhukkubsannaan dadhabde, Rabbiin arra dadhabee jee mindaa kaleessa si ati carraaqachaa turte san sirraa hin muru. Kuni waan gaarummina Rabbiin subhaanahu wa ta'ala rahmata isaatiin nu godhe irraayi. Kanaafuu akkasii obboleen islaamaa, asumarratti gabaabbannaa. Jabaadhaa, jabaadhaa. Keessaafuu dargaggeessi amantii keessan baradhaa, waan bu'aa addunyaa fi akhiratti illee isinii qabu saniin haa carraaqan obboleen islaamaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu haa milkeessu, nuti hundaaf Rabbiin nu haa laaffisu. Rabbiin akka bishaan dhuguu nu laaffisetti wallahi diina Rabbii barannee barsiisuu, ittiin dalaguu, akkasumatti hawaasa ofii isin tiifannee hawaasa keenyaan illee gargaaruu, aalam addunyaatiin illee ifatti waan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala nu laaffise ifatti wal barsiisuu Rabbi nu haa laaffisu. Isinilleen daawwachuu keessaniif assalaamu alaikum. Insha Allah share godhaa. Rabbiin akkasumatti khayrii teessan gartee dacha dachaan isinii kafala. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.